biki hundi na gurraachomee jira osoo na ciniinuu jechuun soo anaatu miidhame wallaahi laazim kun ammallee itti baratee na ciniine osoo irraan baree divaayizawii irraan baree na ciniine. Qoy isinitti deebi'a kutaa. Maal jedhee dhuftanii gaafa xiyyaaqee. Maraafuu baga gammaddanii aduwwiin teessan illee baga afaan qaqqabattee warri gammaddan ammoo baga gammaddanii jiruun teessan tan waliin. Ansi fuudhuuf waa qabaachuu qabda. Maal qabaachuu qabda? Waa qabda. Waanuma qabdu hundarratti mika. Ammatti homaan qabu tiiktookii fooloo kuma dhibba ja'a malee. Kun homaan hin godhu. Waan biraa akka qabdu yoo jiraate himadhu. Ati maal qabda? Ani moo. Ani homaan qabu meeshaa kiyya qofa qabadhee dhufan. Ati waa qabaatti hime waan qabdu hime. Anoo maal qabadhee dhufa? Ati makiinaa qabaachuu qabda mana qabaachuu qabda waa hunda guuttattee qabaachuu qabdaati. Gaafa sargii kennaa hoonnatu beelloo uffatamosi? Situ uffata kaa. Ati suuf uffatta? An dhiiraa bar hidhadhee dhufan. No ati suuf uffatta? An suuf uffadha maaliifuu ati hidhate malee sii miti harka hidhatee dhufu. Jechuun lubbuu eega manaaf makiinaa qabaadhe qabeenya kiyya keessa si fuudheef gaafas beelloo uffadha. Amma addunyaan akkasii miti jijjiiramteerti. Amma meeshaa kiyya rarraasee. Sanuu sin jedhaa jira bar eega manni illee kiyyaanarra ta'e. Akkuma duratti fufa beelloo si bada uffata. Beelloo akkamitti kadhara ishee abiibe bara nama bar hoo jedhee si fuudhu malee homaa nafni waan ta'eef akkamitti beelloo uffadha fiqir. Ati homaan qabdu bara ofirraa maaliif na fuuta bara ana jaarsa. Hai jaarsa jechuun barka waa hundaaf danda'e malee jaarsa itti heeru qabeenya qabatanii itti heerumanii luqoobii sadiin bichaa qabatee dhufee jaarsan jedhama bar lubbuu maal taate. Inna ati luka sadiin sanuun qabduuti akkamitti jaarsa ta'uu dandeetta re'ee akkamitti soofa uffachuu dandeetta. An luka sadii qabadhee dhufaa bara. Ati luka lamaan deemtee dhufta. Addaraa shallee natu kireessa. Waa hunda ana godha makiinaa guyyaa sanillee ana danda'a. Gatii kana ta'eefi an suuf uffadhaa ammoo beelloo uffadha. Wanni guyyaa sanii rakkoon qabu sun salphaadhaan godha san. Garuu achi booda addaraa shaabaanii bakka itti gallu waan ittiin gallu hunda qabaachuu qabda. Anis kanuma jedhee bara kana hunda nan qopheessa. Gin guyyaa san bichaa beelloo uffachuudhaan waadaa naaseen. Beelloo uffadhe halkanoo. Halkan quumxaa uffatta. Cara, kan ini dia.